addunyaa kana. Hattuu guddaan addunyaa kana. Warra yeroo ifii hatu. Time thief. Hattuu guddaan addunyaa kana. Warra yeroo namaa hatuu fi warra yeroo ofii hatu. Hattuu yerootii fi hattuun kaayyoo namaa yeroo hunda balbala ka isaan ofitti cufanii alaan nurraa bani jaanii si kadhachuudha. Namoota jijjiiramatti hin amanne jijjiiruudhaaf yeroo gubuunu hattummaa yerooti. Hattuun yeroodhaa yeroo hunda furmaata rakkoo naasawan. Rakkoo qofa ummata Oromootti haasawan. Rakkoon rakkina hin furu. Rakkoo haasa'u ummatumti siitu rakkoodha. Waa'ee gabrummaa haasa'uun bilisa naman baaftu. Waa'ee bilisummaa haasa'uutu bilisa nama baasa. Bilisummaa bahuudhaaf ofitti amantummaa fi abbaatu bilisa of baasa. Dhugaan isii tana. Kun yaada addunyaan tun guutuun itti amantu. Act locally, think globally, psychology books katee kanneen sitti haasawaa jiru. Ideology addunyaan kun guutuun itti amantee mooteen kan faranjiin faranjii taateen, kan arabni araba ta'een, kan Awurooppaan Awurooppaa taateen, kan Afrikaan fudhachuu diddeettiin kufte. Ideology memorial maatis visualized kan nutis beektota keenya irraa fudhachuu dinneettiin kufne. Beekumsa malee kan sitti haasa'u maraatummaadhaa miti. Maraatummaa kan kee maraatummaa wallaalaa doofummaa jaamummaa saayikaatirist buuksiidhaan brainwash godhee si dhiquudhaaf. Dammaqi. Yeroo barbaadde ofiif badhaadhina jettee uummatta. Dhaaba kanaas ifii filatta. Deebitee sumatu mormaan. Laal. Maaliif jaartee maaliif diida? Namni dirqamaan sirra kaa'ee hin jiru. Ifiif jaarratta. Kaafaa hojjetta ifiif uummatta. Ifiif deebitee facaaftaa ifiif deebitee arrabsita. Laal. Abaa hojjettani jaarta. Ifiif jaarta ifiif deebitee arrabsita. Kanumaan yeroo hogguu takka bilisoomneetta hogguu takka ammas deebinee gabroomneetta. Sabuma Oromoo kanaan. Qabeenya meeqatu dhangalee lubbuu namaa meeqatu dhangalee. Arrallee waa'ee gosummaa waa'ee gandummaa dubbattaa jechuudha. Lubbuu meeqa isinitti wareeyne amman tana kunoo torbaan kana keessaan opereeshina guddaa godhamuu deema shanyiiti yaa Oromoo. Obseetiin isin keessa ta'a malee hoggaas gubbaa diigamtan isin jaaruufiin isin keessa ta'a malee kaayyoodha. Kaayyoon fi waan naman goone hin qabdu. Qabsoo waan naman goone hin qabdu. Obboleessoo. Akka isin jettan kanaa miti dubbiin. Abbootiin teenyaas wallaalummaa keessan baadhatanii qabsotti seenanii wallaalummaa keessanii osoo diinatti dabarsitanii kannitanii osoo isaan xiqqeessitanii waan isinii qabsaawaniif. Nutis nu xiqqeessa. Wallaalummaa keessan isin dhukkubsachiisa. Kaayyoodha waan taateef. Arrafamaa waan barbaadaniis qushaasha keessanii hoggaa nurratti dhiqattan
obsine isinin deemaa jirra jechuu keenya. Wallahi yoon qilleensatti isin gallakkise miidiyaa kana gubbaa dhaamtee dhumtaa akkam. Biyya keessaa dhaamtee dhumtaan siin gee. Sidaamseetiin kaayyoo ta'e hunda serkaa daaraa godhee qabrii lixaa. Yoon fedhe jechuu kiyya. Qulfiin qabsooteetii hundi ana. Daaraan si godhaan. Daaraa akka nama biraa sitti hin fakkaatin. Daaraadhaan qabsootee godhuu danda'a. Daaraa qabsoon qulfii qabsooteetii hundi na harka jirti beekadhu. Kana beekadhu. Eenyuma harka jirti sitti hin fakkaatin. Ana harka jirti beekadhu. Anaa jalqabee anatu si xumura. Saffaataa takka illee hin fedhu jechuu kiyya. Obboleeyyan kiyya. Kaayyoodha mee as na laalime. Mee bakkaan taa'u kophaati na laalime waliin marame. Barame as gubbaa bakkaan lallabu laalime. Waumaan kaayyoo teetii lallabu. Kana gubbaan amma opereeshin guddaa na godhuu deemanii siin jee. Ati as gubbaa lammada mataa kiyya gara na galchitee tokkummaas facaaftee kaayyoo meeqas walitti diidee. Addunyaan tun waa'ee gabrummaa haasawaan jirtu har'aan tan obboleeyyan kiyya. Waa'ee ji'aa fi aduu haasawaa jirti obboleeyyan kiyya. Waa'ee beelaa haasawaan jirtu addunyaan obboleessa kiyya. Bakkiin an jiru tun waa'ee bilisummaa eegaa haasawuu dhiisan. Bilisoomanii waggaa 5,000 obboleeyyan kiyya. Waa'ee gabrummaa haasawaan jiru ummanni kun. Waa'ee addunyaa waa'ee samiiti haasawa obboleeyyan kiyya ummanni nan keessa jiru kun. Obboleeyyan kiyya. Waa'ee beelaa haasawaan jiru obboleeyyan kiyya ummanni kun. Waa'ee qoricha fayyaa haasawaan jiru ummanni kun. Qoricha fayyaa addunyaa gargaaraa jira obboleeyyan kiyya. Waa'ee qawwee haasawaan jiru ummanni kun. Qawweefiif tolfachaa jira obboleeyyan kiyya. Waa'ee xayyaaraa, waa'ee konkolaataa, waa'ee maallaqaa kadhachaan jiru ummanni kuniif tolfachaa jira obboleeyyan kiyya. Namuma akka keenyaati obboleeyyan kiyya. Obboleeyyan kiyya. Arra keenya kun gosa yoo ta'e gosummaa isaatiin waliin jaalatu. Dhaaba yoo ta'e dhaabummaa isaatiin waliin jaalatu. Obboleeyyan kiyya. Nama yoo ta'e namummaa waliin jaalatu. Xiqqaan guddaan kabaju, guddaan xiqqaan kabaju jechuu keenya. Nu hambariirsitan jechuu keenya. Haasawa koomentii dubbata. Haasawa YouTube dubbata, subscribe dubbata. Haasawa Oromoon dubbatu. Haasawa kaayyoon dubbatu. Ilmi namaa tokko waa'ee artii dubbachuudhaaf baratee dubbachuudha qaba. Obboleeyyan kiyya waa'ee artiidhaa hoggaa dubbatan. Artii Oromoo tana bakka abbootiin tiyyatti kufteerraa artii Oromoo Finfinnee keessatti eenyumtu nu konsartii godhuu hin danda'u obboleeyyan kiyya. Akka Oromoon beekuttis eenyumti nu beekutti. Kaasennee afaan Amaariffaadhaa tokkichi birrii 50 kireeffama. Birrii 200 kireeffatee namni keenya daansii ittiin taphata. Kutaan Oromiyaa hundi. Afaan Oromoo sagantaa tokko qofa qaba dhaangaa sagantaa jettu. Quba qabdan jechuu kiyya. Televiiziina Itoophiyaarraa. Bara kana keessa rabbiin na fide. Umriin tiyya waggaa 13. Oromoo wanni jaamu afaan wanni dubbatamu kun tokkolleen hin jiru. Waa'ee qabsooti haasoitu kun tokkolleen hin jiru. Qabsoo diiganii jiran. Obboleeyyan kiyya Finfinnee tana keessatti lafa Oromiyaa tana keessa biyyee nyaadheetiin biyyee waaniin hojjedhe hundatti bururuqee walliftoota Haacaaluu irraa eegalii walliftootatti qabdu kana hunda isiidha walitti qabee kasii oomishe ana jaal milkii sabaatii. Dhiiga dhangalaaseeti kanumatti miti. Qabeenya kiyya hunnati jetti burureeyseeti obboleessa kiyya. Wal dorgommii har'aan tana ati gootu. Ka moodeeliing ja'amu kana namni Profeesar Muhammaddiin Abdul Wahaabii wajjin jalqabee walloo irratti bareeddu Oromoo moodeeliing kalaqe ana jaal milkii sabaati. Kan kitaabni Oromoo akka barreeffamuufi mana kitaaba Oromoon akka qabaattu dargaggoo tana yuunivarsiitii Haramaa irraa walitti qabee jalqaba mana kitaaba Oromoo kan gimbitti laqee bane ana Profeesar Isqeel kun as jira. Dr. Tafariin as jira. Heeji. Obboleeyyan kiyya. Qayroo bilisummaa Oromooti. Wanni itti cinaacha nu cabsan dhaggeeffadhu. Qayroo bilisummaa Oromoo tana iccitii tana baasuu diddaadha. Wanni akkasitti na godhan iccitii biraatii miti. Qayroo bilisummaa Oromoo loltee wayyaanee cabsite. Ragaa fi kitaaba hundaa wajjin
hundi miidiyaa irra seeniitii laadi. Akkana moo akkanaami? Boo bar ilmoo namaatii bar boo kana hunda hoggaan baaddadhee deemu boo. Obboleeyyan kiyya bar boo. Heeji. Dirree dhawaati irra dirree dhawaa jettu finfinnee ati irra finfinnee jettu kana ani ittiin fannifamee beeka obboleessa kiyya. Warri dirree dhawaa guutuun warri finfinnee guutuun booranaati jettu kana wallaggaati jettu kana jimmaati jettu kana fuula uummata kiyyaa duratti itti fannifameetiin beekaan jaal milkiin. Sabni kiyya guutuun ni beeka jechuu kiyya. As gubbaatti dhaabbadheetiin haasa'utti jira jechuu kiyya. Nutti hin taphatinaa obboleeyyan keenya. Nutti hin taphatinaa obboleeyyan keenya. Kan wareegamees wareegamee miti. Kan jiruus maraatee miti. Immoo kutaan kun akkana. Hoggaa dubbannu waa'ee kutaatii miti ka dubbannu. Waa'ee dubbannu waa'ee namootaatii miti ka dubbannu. Waa'ee namootaa hin dubbaddu haasawa kiyya keessatti. Haasawni kiyya afaan Oromooti. Afaan Oromoo gurratti mi'aawayaan sagalee isaa cirracha bishaaniiti baay'inni jechasa. Kan rafee dammaqsa wedduu fololoonsa lakkaawwameen dhumu hibboof mammaaksisa. Afaan Oromoo jechuun kaalibiraan jiusuun ana. Ana afaan Oromooti. Dubbii gabaabaadhaa. Amantiidhaaf ka isinii hojii kufu waana. Amantiidhaan hoggaa diigamtan. Akkuma argitan kana. Hoggaa barbaaddan muslima biraa dhaqeetiin asii kanatti booya. Kanaan ammas deebi'ee lammata kunnaa arrabsa hoggaan waa'ee kiristaanaa dubbadde. Obboleeyyan kiyya. Waa'ee muslimaatiin hoggaa diigame deemeetiin kiristaana bira dhaqa. Kanaan isaanumaatti tuqama. Osuma isaan na tuqaniitiin jaaraa jechuu kiyya. Waa'ee gosaa taati. Hoggaa ayyaanni yichini sanan yicha jee jala kufeetiin halkanii guyyaa saa 24 miidiyaa kanaan ayyaana sammii dheessee bareecha. Isaan immoo asii wal diiguudhaaf asii gartee wooma xiqqeessu waan biyya xiqqeessu oofan jechuu kiyya. Mee laalime. Mee numa laalime. Bar boo qabsoota na hoggaa goonu bar jiruuf jireenya bar gallakkifneetii boo obboleeyyan keenya. Jiruuf jireenya keenya wanni itti hiyyoomne qabsoo Oromootii bar boo. Wanni bar namummaa teenyatti dhabne qabsoo Oromootii bar boo. Oromoon nama nuu ta'aadhaafi malee bar Oromoon akkanatti daaraa ta'e harkinaadhaa miti bar boo. Sikka maasoo ita boo. Sikka maasoo ita boo. Kutaarraa dhalanne qabnaa bar boo. Abbaarraa dhalanne qabnaa bar boo. Hayyaa. Hayyaa. Akka kanaatii bar. Dammaqi malee. Wallaalaan hundi dhufee wauma gosaatii yoo si diige, wauma gandaatii yoo si diige, wauma siyaasaatii yoo si diige. Ati eenyu? Hai. Laal. Amma dhufan. Hogguta akka artii gartee arsiiti jaaniiti lammadaas gubbaanarra wal nyaatan kanneen ana. Waa'ee baalee sirbuu waa'ee Oromoo hundaa sirbuu jechuu. Kaanii ragaduu dhiisanii waan isaaniitti kanneen. Hai. Waa'ee Harargeetu lafaa ka'a. Waa'ee Harargee hoggaa lafaa kaate hojiin ragaduu hundi isaanii afaan keenyaa biyya teenya jaanii biyya isaanii leellisuu dhiisaniiti. Sirba Harargeeti jaanii tatta'anii jechuu keenya sirba Oromoo keessa wanni kanaan jiru jechuu keenya aadaa addunyaa kana keessa. Sirba Jimmaati jee taa'a siifin hima kun. Sirba Wallaggaati siin jaa. Artistii Harargeeti jaa. Artistii Wallaggaati jaa. Artistii Baaleeti jaa. Artistii gosa Abaluuti jaa. Artistii gosa kanaati jaa kun. Hogganaa siyaasaa biyya kanaatiif ganda kanaatti siin jaa. Hogganaa siyaasaa ganda Abaluuti. Hogganaa kana gahee ganda keenya ta'e malee hin deeggaru. Laal waan wallaalaa miidiyaa kanarraa of obboleeyyan keenya. Kun hundi gaa sammuu teenyaan nu taphate jechuu keenya. Halkanii guyyaa akeeka barreessinu jala namni deema. Addunyaan tun akeekaan deemti. Xayyaarri akeekaan deema. Wanni hundi koompaasiidhaan deemti. Namni seera haasawaa waan tokko haasa'uudhaaf, waa'ee saba tokko haasa'uudhaaf seera haasawaa baratee haasa'uu qaba. Addunyaan an keessa jiru kun osoo seera haasawaan baratin eenyumtinuu waa'ee biyya tanaa haasa'uu hin danda'u biyya tana keessatti. Biyya addunyaa feete keessatti. Obboleeyyan keenya. Waa'ee siyaasaa haasa'uudhaaf leenjifameeti waa'ee siyaasaa biyya takkaa ilmi namaa haasawa.
waa'ee aartii biyya tokko haasa'uudhaaf namni barateeti waa'ee aartii biyya sanii haasa'u obboleeyyan kiyya wanni hundi barumsa. Waa'ee seenaa saba tokko haasa'uudhaaf baratee waa'ee seenaa saba sanii haasa'uudha qaba namni. Motivation yoo ta'e kaka'umsa yoo ta'e waan san baratee haasa'uudha qaba. Waa'ee amantii yoo ta'e waa'ee amantii sanii baratee haasa'uudha qaba. Akkuma barbaadetti akkuma itti fedhetti dhufeetuma abbaan barbaade saba kanarratti harka dhiqatee sabni kunis waan ani bar adiidha jee dubbadhee gurraacha godhee bar viidiyoon tolchee sabatti himaa boo dhaloota akkanaatii bar kun. Hayi. Obboleeyyan keenya dhiisi malee nuti waan harkanne hin qabnu katti boonaa jiru mataa keessanii katti milkaa'aa jiru mataa keessanii. Obboleeyyan keenya akka nama tokkotti dirqama eenyumti nuun bahin eenyumti ana jee bahuu hin dandeenye Oromoof baheetiin jira jechuudha. Dirqama eenyumti nu ana dhiira ana qabsaa'aadha jee bahuu hin dandeenye godhuu hin dandeenye wallisummaa mii barboo awwallisaa mii barboo hin beektusa. Dee ministeera Oromoo gaafadhu siif himaa eenyu kan ta'e lubbuun teetuu siif himtiif gaafadhu. Qabsoon keetuu siif himtiif gaafadhu. Waan biraa tokkollee haasa'uun barbaadu jechuudha. Hayi maali namni barbaadu anniyya jee afaarsu barbaadu ala jee afaarsu. Artiidha aadaadha gosa gartee faarsuun gosti gosa Oromooti. Barbaadu qaallu haaju. Anatu faarfame Oromoon tokko jaaramuun Oromoon tokko faarfamuun Oromoo tokkoof dhukkuba ta'uu hin qabu. Harargee jechuun Arsiidhaaf Baaleef Walloof Wallaggaaf dhukkuba ta'uu hin qabdu. Arsii jechuun Harargeedhaaf dhukkuba ta'uu hin qabdu. Hayi. Walloo jechuun Jimmaaf dhukkuba ta'uu hin qabdu. Wallagga jechuun Iluuf dhukkuba ta'uu hin qabu. Laal obboleeyyan kiyya miidiyaa gubbaa wantiin sitti barreessu halkanii guyyaa dubbii koomentiitii miti dubbii sabiskiraayitii miti yookaan walaloo miti waan walaloo tana waggaa akeeka qaba akeekan beeytu akeeka koompaas waa'ee dhimma siyaasaa irratti hogganaa sa'u koompaasa itti amananiiti leenjifamaadha kun inni arkitu jaala guddaadha. Jaala qabsoo Oromoo dabballee guddaa addunyaan itti amantee lafa keessee barbo. Hayi akeeka kaaya namni akeekaan deema qabsoon akeekaan deemti. Hoggansi gora gara waan gara si barsiisa. Kun artii si barsiisa. Amantii akkamitti akka hubattu si barsiisa. Laal mirga namummaa akkamitti akka dubbattu waa'ee gosummaa akkamitti akka dubbattu akeeka si kaaya jechuu xurreedha. Ummanni seeraa fi heera hin qabne akeeka hin qabne ummata facaadha. Waan wal jala yaanuuf hin qabne jechuu keenya. Walii gallee ifa wanni naasa'u jiru ifa nuura rabbiitii bar ifa bar. Mana yaalaa keessa waan hin jiruuf amma asitti ifaa tokkollee hin ibsu. Kan hogganaa sa'u Dooktara Kiyyaan naasawa. Na ajajeeti ifaa bar du'aan sodaadha si fakkaate illim jeetiin dhabama opereeshinaami balaa fedhe sanaa buusu natti. Obboleeyyan kiyya har'a holliftoonni keenya leellisanii addunyaa irra deeman kana hundatti lafaaneeti akkanatti obboleessa kiyya. Har'a qabsaa'onni deeman kun hundi itti lafaaneeti obboleesso. Wanni arkitu kun hundi waan hin halkanii guyyaas gubbaa jaaru kanatti cichee dhiiga tufeesiin jechuu kiyya. Afaan Oromoo yoo barbaadde jechuu kiyya. Akkuma ati beektu jechuu kiyya. Hayi.
wanni sitti haasawaa jiru. Namuu mirga isaati namni kun akka barbaade ta'uudhaaf barbaadu gurraacha haa ta'u laal barbaadu adii haa ta'u barbaadu gabbataa haa ta'u barbaadu qallaa haa ta'u ilmi namaa akka fedhe ta'ee waliin haa jiraatudha. Mee waan takkaan si hima yaadeetiin filosoofii guddaa lafa si kaaye akka dhalootatti. Filosoofiin guddaan si kaaye kun ilmaan Oromoo kana mee maal godheetiin qabeenya qabaadhee isaan kanaa hiree an bar silaa qabeenya qabaadhee sirrattiin dhadhee fixadhee deemaa bar qullaa beek namuuna beekaan. Quba qabaadhu. Jaalala jaartii yookaan jaalala maarrii yoo jaalala maatiitii kana jiru jaalala sabaati. Jaalala sabaa ammaas ta sabaa biraatiin diigan osoo hin taane tan seeraa beeraati. Jaalalaatiin akka inni ta'e beekamtii atiin akka inni ta'e deemee maallaqa dalagachaa hin jiru. Maallaqaan dalagadhuun kaayyooteetiin hin godhe ilmaan keetiin ittiin jaare hunnati jallee taniin sirraa dhaladheen sirrattiin duguugee fixesiin jechuu kiyya. Fayyaallee tarabbinaa kenne sirrattiin maraataa ta'e jechuu kiyya. Fixadhe laal dhaggeeffadhu. Haasa'oo biraa tokko kanatti haasa'uutuun fedhu. Akeekaan achi gubbaa kanna akeeka ana dirqamni ana kaa'e siis kaa'ee jira kaatee gartee akeeka masaniin akeekamuudha. Obboleessoo. Akka kaayyoon nu ajajjetti malee akka koomentii fi laayikiin namaa nu ajajjetti miti. Dhaddacha Oromootu nu ajaja waan ta'eef. Kaayyoon dhaddacha qabdi. Obboleessoo. Kayi caccabsi balleessi je'ee lallabuun anaaf waan salphaa takkaan siin jee motora qabsoota naati waan ta'eef. Caccabsi balleessi kayi lafaa arge zarraf kayi Amaara dhabamsiisi kayi Somaalee dhabamsiisi. Siin jechuudhaaf lallaba gawwaa lallabuudhaaf kayiti badhaadhina caccabsi kayi biyya caccabsi siin jechuudhaaf anaaf waan salphaa tokko eenyuma caalaa. Kana bira dabri rasaasaan dha'uudhaan danda'e jechuu kiyya. An abbaa waraana guddaati obboleeyyan kiyya. Abbaa qayroo bilisummaa Oromoo guddaadha obboleeyyan kiyya. Akka ati ilaaltu kanaa miti. Laal warqiin tokko qushaasha keessa taa'e orofa keessa taa'e warqummaan isaan jijjiiramuu beeki. Gatiin isaa gatiin irratuu beeki. Warqiin artifishaala miti. Quba qabaadhu. Kana jechuun salphaadha barbo. Kana jechuun sabboonummaa jechuudha miti barbo. Daakii balleessi diigi. Yeroo ja'amuu qaba. Yeroo koorri Oromoo murteesse, gamtaan Oromoo murteesse, addunyaan murteessite labsa akkanaa labsita. Yoo labsa akkanaa teesseetuma labsite garteefis dhabamsiifte biyyas dhabamsiifta waan ta'eef. Hogganaanii fi hogganamee gartee akkuma sirbi warraa isaatis akkuma Khadiir barbaadetti hoggaan warraa qubar warraa isatti hoggaan isin kaasu hoggaan qayroo kaasu akkanumatti firraa ka'ee caccabsi daareessa akkas yeen sirbuu baran no hin jiru bara akkasni ni himatta himannaadha mee ilaale kan siin jiru achi gubbatti ilaale himannaadha akkana ta'e kanaafuu ejjennoo akkanaatiin fudhadhaa ja'a malee ka'eetiin dhabamsiis akkanattiin daareessa kasaba kanaan balleessa. Walaloon Itoophiyaatii fi zeemaan Itoophiyaa guutuun seenaa dabre seenaa dulloomaa haasawanii arra dhaloota wal ficcisiisu dhaggeeffadhu. Anaatu caala jechuudhaan gosaa fi gosaan shanyiidhaa fi shanyiidhaan walitti geeraranii wal ajjeesuuf walitti dhiichisu namni nama tahuu wallaalu. Biyya tahuu wallaalu addunyaa tahuu wallaalu dhawalaloo fi yadaloon isaanii sirbi isaanii haaraya yaanni isaanii dulloomaa moofaadha. የኢትዮጵያ ዘፈኖች በሙሉ የኢትዮጵያ ግጥም በሙሉ ስለ ቂም ብቀላ ነው።
ያለፉትን ያረጀን ታሪክ እያነሱ የዛሬን ትውልድ ለመገዳደል ማነሳሳት የመሀይምነት ዘፈን አሻወይናዬ እነ ጆሮትያ የኔ በልጥ ፎከራ የመገዳደል የዘር መከፋፈል ሽለላ ስለማንነት ስለ ሁማኒቲ የሚያዜም የለም። ህመምህም ማውራት ከታመመ ሰው ጋር ነው። አንድም ነገር አዲስ ቴክኖሎጂን አዲስ ሐሳብን ለዓለም አላፈለቁም። ለዚህ ነው የኢትዮጵያ አርት ከአፍሪካም ከኢትዮጵያ ሊሻገር አልቻለም። አርቲን አፍሪካ ኢትዮጵያ ከይሳባው ወኒሲን እንደንደይኒፍ ሁማኒቲ ዳሚቲ ዘላለም በረጉቱ በረሜቀ ጉቱ ወላጄሱዳፍ ሸለሉ አራ አዱኛን በከተን እንጅርቱ ወልቆዱዳፍ ሸለሉ አዱኛን በከተን እንጅርቱ እዩ ወልሱዳ ሚቲ እዩን ስርቡ ቤኩዳ ሚቲ አርቲ ቢረጋውዳፍ ሐመደቺ ፊ ሰሜቲ ቢረንገኘቹ ከኛማ በርሲሳ ጅረ ጀልቀቡፍ ተኛ አርቲ ዱጓሰኒት ዱፉ ተኛ አማ አባን በርባዴስ አከ በርባዴት ያ እዩ አከ በርባዴት ያ ዱበቱ ማሊፍ ከኒስኒ ገርገር ፈጨ ገሩመ በርባዴራት ይትቸቴ ዊዊው ጃሚ ጋፋ ወልት ቀባሜ ገሩ አከቲ ዱበቱፊ ዋን ዱበቱፊ ዋን በሬሱፊ አከቲ የደለይሱፊ አከቲ ወለሌሱ አከምት ከዱኛ ናኔሱ ሁበታ የቹ ኸየ ወኒ ተቆሌ ወላሉ ማዳን አዱኛ ረቴ ወኒ ተውንጅሩ የቹ ኸየ ወይ ወሊ ገሌዋ ኤአይ ላሊሜ ኤአይ ከሚት ከኸለቀ ፈረንጂ ላሊሜ